Akkam jirtu, kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota, hordoftoota Shakumaan? Har'a isin bohaarsuudhaaf viidiyoo gabaabduu tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Viidiyoon kiyyas keessummaa qaba. Keessummaan kiyyas Dooktor Hangaasaa. Dooktor Hangaasaan gidduu kana muudama ajaa'ibaa muudamanii jiranii. Kanaaf yaada muudama isaanii irratti gaaffiif deebii gabaabduu tokko kan wajjin goone ni jirti. Dooktor Hangaasaa, mee seenaati. Dooktor Hangaasaan bakka har'a ta'an kanaa miti kan taa'uuf yaadanii. Dooktor Hangaasaa, hawwiin keessan duraan maal ture? Mee aangoo akkamii fudhatuu barbaadan? Abbaa faraqaa ta'eetiin cunqursuu qaba. Abbaa faraqaa ta'eetiin laamsheessuu qaba. Abbaa faraqaa ta'eetiin cidhaan irra waararraasuu qaba. Har'a aangoon isaan barbaadan kanaa miti. Mee aangoo isin argattan kamime? Qabeenya lafaatii fi qabeenya naggadaa import export. Kan argatan jechuudha. Haa ta'uyyuu, inni iyyuu rakkoo hin qabu. Duraan maal ta'uu barbaada jettan? Meerra naa deebi'a, nan galle, gurra nan galle. Abbaa faraqaa ta'eetiin cunqursuu qaba. Abbaa faraqaa ta'eetiin laamsheessuu qaba. Abbaa faraqaa ta'eetiin cidhaan irra waararraasuu. Isinumti moo? Anummaan. Okay. Isaan kana ta'uu barbaadan ture duraan, har'a garuu bakka isaan yaadanii miti kan ta'ani. Haa ta'u, adda aangoon keessan eenyu fa'a irratti muudamtame? Beekaa kiyyaa, mixirqoo kiyyaa, mootii kiyyaa, girrisaa kiyyaa, maarree kiyyaa, ganda kiyyaa, mixirqee. Okay, jarreen akkasirratti muudamanii jechuudha. Qophiin wajjin gootaniif guddaa galatoomaa, kabajaa isiniif qabnuuf ol jennee nagaadhaan isin geggeessinee jirra. Keessummaa lammataa Takkitti Hasan Daaboo qabna. Takkitti Hasan Daaboo gidduu kana nama baay'ee himataa jirti. Kan akka Ustaaz Murxafaa yaa Mustafaa Jaarraa sanfaa himataa jirti. Maaliif jennaan, halkan hirriba na dhorgan janajjanaan jettee dubbatti. Har'a qophii gaaffiif deebiin wajjin goote keessatti baay'ee xiyyeeffannoo guddaan kan isin himattu Ustaaz Mustafaa Jaarraati. Takkitti Hasan Daaboo, mee Hangaasaa Ibraahim ni jaallatta? Kooti Hangaasaa kan wallaa liqii. Isa haalaan jaallattaa jechuudha. Mee warreen halkan si janajjanu eenyu? Taayyee. Amma soo. Ustaaz Mustafaa Jaarraa. Amma soo. Ustaaz Mustafaa Jaarraa. Amma soo. Taayyee. Okay, jara kana osoo sii danda'ame maal gootaati? Ilaa liqimsee hudduu koo dadda silaa naa ta'e. Baalage. Badasi. Kanaaf dhaggeeffattoota kiyya, qophiin keenya hadhaa kana fakkaata. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaan tura kan isiniin jedhu an Shakumaan. Subscribe gochuun dabalata.